Guyyaa tokkollee gaafii tana lubbuu teenya gaafannee ni beeynaa? Rabbiin eessa jira? Hoggaa dilii daleynu ija namaarraa dhokannee Rabbiin eessa jira? Hoggaa dilii daleynu kophaa baanee dukkana keessatti Rabbiin eessa jira? Yeroo dardarummaa fi yeroo teenya hunda dilii keessa finnu Rabbiin eessa jira? Yeroo ija teenya irra laaffisnee waan Rabbiin haraam nurra godhe laaluuf deemnu Rabbiin eessa jira? Yeroo ni'maa Rabbiin nurra qanani'een waan Rabbiin haraam nurra godheen laallu Rabbiin eessa jira? Hadiisa sahiiha Sawbaan odeessu keessatti ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam akkana ja'a. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لأعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال جبال تهامة بيضاء، فيجعلها الله عز وجل هباء منثورا. قال ثوبان: يا رسول الله، صفهم لنا، جلهم لنا، ألا نكون منهم ونحن لا نعلم. قال: أما إنهم من إخوانكم ومن جلدتكم، ويأخذون من الليل كما تأخذون، ولكنهم أقوام إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. Ummata kiyyarraa nin beeka warra khayrii gurguddoon dhufu guyyaa qiyaamaa, kan Rabbiin khayrii isaanii san hunda dhukkee qilleensi fuudhe duraa godhu. Duba saxaabonni ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam rifatanii gaafatan: "Yaa ergamaa Rabbii, nuuf tilmaami, ummata kana nuuf himi, akka nuti isaanirraa hin taane osoo hin beeyne," jedhaniin. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam: "Isaan obboleeyyan keessani, isaan foon keessanirraahi, halkanillee akkuma isin dhaabbattanin dhaabbatan, ammoo hogga Rabbitti kophaa bahan Rabbii isaanii dallansiisan." Dubbiin jabduudha. Rabbii keenya dirree baaneetis dhokanneetis haqa isaa yoo ofirraan eeyne. Na wajjiin laalaamee, daawwattoota keenya kabajamoo, dubbii tana. Guyyaa nuti waa dalaganne jennee dirree qiyaamat dhiyaanne, wanni nuti dalaganne guutuun dhukkee qilleensatti ida'amte nu jalaa taate. Duba ammallee ifaa gaafannu: Rabbiin eessa jira waan nuti daleynu keessatti? Rabbiin eessa jira hoggaa nuti moobaayila keenya gad tuynu waan haraam search godhuuf? Rabbiin eessa jira hoggaa social media irratti waan haraam share goonu? Rabbiin eessa jira hoggaa nuti wal hamannu? Rabbiin eessa jira hoggaa zallamnu? Rabbiin eessa jira? Warri ergamaan keenya sallallahu alaihi wasallam fakkeenya nuu godhe sun, hoggaa namaa wajjiin jiran khayrii hunda dalagan, hoggaa immoo kophaa namarraa bahan waan Rabbiin irratti haraam godhe hundaahuu laaqqatan. Guyyaa boruu karaan tokkolleen bakki Rabbi duraa itti dheeysan hin jiru. Moo Rabbiin nu arkuudha shakkina? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti akkana ja'a: yastakhfuuna mina annaas walaa yastakhfuuna mina Allaah. Rabbii keenyarra haa qaanfannu, lubbuu teenya if haa qorannu. Osoo addunyaa tanarra jirruu, yeroo bal'oo tana osoo qabnuu, hulaan toobaa osoo hin cufamin, osoo guyyaa boruu ragaan nurra hin fidamin. Wallaahi, osoo dhugaan haqa Rabbii ifirraa eeynee silaa haalli hundi ni tola, amriin hundi nuuf laaffatti.